Fakkaatu. Waan beekne see tasaa. Laa laa laa. Hattu na fuudhi. Saaliyaa sumunii kana sodaataan jira garuu natti hin tolle wanti ta'e wayi. Keessi keessatti hin tolle taanaan wallaahi mana keetiin hin gani laa taanaan qalbii hin beeku adaraa rabbi ta'an kee qofa ta'uu qaba. Hoosii lubbuu kee waan gaafadhaa. Laazima ati nama shari'aadha. Oromoonis maaliyyuu ragaa siif ba'a. Amma afuritti fuchuu qaba ta'an. Ijoollee an fakkeenyaaf ani iyyuu gaabbaa mana argadheeraa yoo ta'u alhamdulillah. Garuu Kunoo mootummaa sii fideera sii fideera. Laa lubbuu kan onneen si Lakki kun kan intinaati kan Kanaa madiina gaaroot anatu itti heerumsiise gidduu kana. Amaddiin Naggaarootis Sattiin nama rabte siin jedhe bara Amaddiin taaliyaa. Ara Ahmaddiin Aggaaroo miti. Maanni maqaan isaa kan gurbaa Beddellee Isa sana. sirbu sana isa sagalee bilillee. Muhiddiini. Ammuiddiin. Muhiddiin dubartii as irra teesse shaayii dhudhumaatti godhame. Maalumatti godhe? Nama guddaadha bara muddeen. Ilaamee. Muhiddiin inni galee kan qonna qotanaan jedhe baadiyyaatti gale kaatan arguun hiriise. Amaddiin si wayyaana siin jedha amaddiin wallaahi inni irraa nabamu. Amaddiin kan Amaddiin immoo wallahi akka dhaaru deengada saalee maqaa Rabba ishee deeme. nama rartu mucattiin. Kaleessa maal naan jedhe beektaa? Kaleessa dhufee maal naan jedhe beektaa? Amaddiin asirra taa'ee laayivii galee rabba ishee ba'ee dhufee gadi jedheetii sumunii beektaa naan jedhe. Ee jaartii kooti Ee wallaahi sumuni salphate ati jaartii nama meeqaati madhu? Jaartii kooti konan fuudhaafaniini. Amaddiin miti Muhiddiin immoo amma baadiyyaatti gale wal argine walii dawwalaan jiru kan biraa baafachuu na Du'ee nama daa amaddiinuma ijaasaa buuta. Amaddiinumatti heerumuu qabda Dubaayii jirtu. Amaddiin haraama hojjedhe. Muhiddiinis hin ta'a. Amaddiin haraama hojjedhu jedhee. Muhiddiin maa maal jedhe beektaa? Muhiddiin sumuniidhaan. Sumuni hanga 20tti heerumuun ta'a. Qabeenyi koo hanga 20tti qabeenyi koo hanga 30tti ati immoo hanga 20tti natti heerumii jedheeraan. Ee wakkile jedhe. Eh? Qabeenyi muddeen moo? Muhiddiin. Muhiddiin hin galee galeedhaan gad argaa jirtu uummata baadiyyaa yaadee gurmuudhaan iddoo qonnaatti nama daboo nama dama guutuu dubbisee fixuu dadhabaa rafiyyuu. Inni biyya katamaadhaa baadiyyaatti galee. Namoochuun miti nama yoo dubbisee fixuu dadhabettee soorii baxa. Amaddiin waan si wayya sumuni anatu si jedhe gisee hunda fataadhaa jiraattu lamaan keessan komeediidhaa bakka walumaaf taatu. Amaddiin na dide malee baru wal fuune baru hojii tokko malee jiraanna baru akkasuma lafataa jenne Oromoon ofii jedhanii nu gargaaran kaa. Hoo? Maaluma yaadanii jennaan uummata hojii dhabu. Akkasii nyannaa sii dhumateera sumuni. Wajjin maan Akkasii nyannaa kadhachuun heerumuu barbaadde homaa. Wallaahi akkasii nyannaa sii dhumateera. Amaddiin na dide Amaddiin na dide bar. Amaddii utuu na fuudhan silaa taa'ee nyaadhee inni du'aayin kadhataa ruqee badhame barsidaa. Hoo. Utuu hin hojjetin nyaanna. Ila saalaan gubatte bar maa inni akkasi godhu. Sobaa faamilii maa abdii hojjetaa jira moo? Namni birrii tokko isinitti kennu hin jiru dha. Uummanni Oromoo komantiidhaan wallaahi. Wallaahi hin kennan hin soban malee hin kennu ba. Utuu fuudhii jedhanii ni fuutee ennaan immoo sirriitti si gargaarraa mucaan na Utuu siin dattee amaddiin akkaneettee warabba likkaa bahadha fudhatee gala. Hindi dha maqaa rabbi nan fuutu ennaan sumuuniin mucaa qabdi jedhanii sumuuniin abbaa manaa qabdi naan jedhan hin jedhe. Amma bahe ilmoo shanii wajjin. Hindi dha maqaa rabbi. Gaddaa giiftii giiftiin maal jette meetaa gastiirutti argateenna. Akkasuma kanaa ol sin fuusee naaf yeroo gastii buqqifatu bee. Hindi dha. Maaliif wajjin jiraata sumuni? Hin ulfaatame. Maddiiniin akkana kaatee baadhee mucaa kasirraa sun beektan. Akkamitti baattee lubbu akkamitti baattee. Maddiiniin kun akkasittiin baadheetti waa hundeetti beesirreeffadhaa jira. Gurruun diraa. Dhagaa ofii si dhagaa Maal taana. rakkoo qaba? Amaddiin amma akkoo si baadhata rakkoon Jaalala qabu. qabsiifta koos yaa wala jaalala qabsiifta. Mucaan takka jaalalaan qaba ween beeku sii galee. Jaalala qabnaa immoo as taa'e naan as taa'e achi taa'e naan achi taa'e sii galee. Jaalala Waan tokko na qabdee deem baqannee inni nama baqata si baqata laa. Amma sadii wallaahi jaatanaa bu'inaan jette jedhee himata booda. Ha? Ah, Amma biyya kana jedhu. Xaaliyaan kan isaa turte miti amma sumuunitti sitti deebi'e. Kan isaa turte miti ati. Taadiyaa maali? Ana jangicha wanti dhaga'e tokko hin jiru wallaahi. Eh? Akka jedhe yaasii saaliyaa ammoo isuma saaliyaan akkatti raggatte bicuu tokko aaree dubbatee kee mucattiin nama rarteedha wallaahi jedhan ta'a argaafisa mucattiin karaa na nyaatte nama rarte dhaqeetan iyyuu dhiifama gaafadhe dhufa deeqee dhiifama gaafadhe saaliyaa yeroo dhiifama gaafachuu dhaqu eshi lubbuu Yaa Rabbi. Amma rakkoo. Miiruma keessa galte ka gaafanni dhiifama gaafatudha. Ababaa tokko guyyaa tokko fuutee fuutee irra keessi ka giiftii. Wallaahi isa dura naa gad. Isa dura naa gad dura koo biyyaa naa gad achi maddiina dhungatee. Ishi. Walirraa qabamta jechuudha. Immoo irra silaa bara walirraa qabame waan godhu dhabee barantu qaba. Anaan uko piroofaayilii irra kaa'e naan jedhee na godhe na godhe akkas piroofaayilii irra na godhi malee. Anaaf saaliyaa irra na godhi. Mucaan sun sabiyyiidha isaa wallaahi. AI'dhaan hojjedhaa Saaliyaa fi Abaddiiniin AI'dhaan hojjedhaati piroofaayilii godhadhaa. Ani sun beekee nan hojjedha hin beeku malee dhuguma qabe akkana godha Godhadhu wallaahi. Hojjedhee sitti ergaa sumuni piroofaayilii godhatta xayyib Saaliyaa fi Abaddiiniin. Laa hawla walaa. Nan godhadha piroofaayilii nan poosotadhas natti argi maqaa rabbii hojjedhu natti argi. Ittiin erga xayyib rakkoo. Ati isa mormarraa qotee nama boosatu bara kanan boosatu hin jedhamtu. Amaraati fakkaata. Dhiisi amma dalagatu bannaatis dhiisi. Adalagatu amma dalagaa deemeera. Dalagaa deemeera. Lamuyyuun dubbada wallaahi naa gaddaa dhiisee as tokko tokko. Amma deeme amma nu biraa deeme dalagaa deemu. Waadaa galcheeraanii bara hojii akkan hojjetatu oyii. Wallaahi lamuun dubbada sila bar osiyyaa dhaammatee irra deddeebi'ee Oromoo kana lubbuu keessaa baasee deeme lamuu nan argitan laayikuma naa godhaa kun viidiyoo bichaa bicha. Hinduu Sumuuniin na diddee sumuuniin na diddee jaartii martiyyuu na diddee na fuusisaa jennaan na didanii saaliyaan na diddee bakka saaliyaan na diddnaan sumuuniitti hin deemeen minaamin jedhaa ture amma. Bakka amma dalagadhee naan gisee birrii qabe haftaamii gaafan ta'e makiinaa gaafan bite minaamni uummanni Oromoo makiinaa naa bitaa yeroo jarri naa bite saaliyaanis sumuuniinis natti heerumti bakka minaam jedhaa ture. Lamman keessan iyyuu iddootti si barbaadaa jiran. Wallaahi utuuti makiinaa bittee maal itti geessite hin fuudha Amaddiin. Innumti Ani bare barara bare makiinaa jabaadhu makiinaa bitadha ani makiinaan bitadha jaarsa bareedduun sii barbaada jedhe sin fuudha jechuu sodaate. Maaliif si sodaan? Tumuli maaliif si sodaan? Bira taa'e. Suutumaan suutaan hin beeka wallaahi muudiitti nama jana janan hin beeka bara Amaddiin. Si jala jala. Waa'ee mootummaa gaafa ati mana isaa galte waa'ee mootummaa sitti taasisa. Maal beeka? Makalaakiyaa naan bakka itti dhaamu beeku qolee kee dheetii lafa si buusa yeroo sana. Ee wallaahi. Isaaf kan isaa dhiyaa kana fuudhee. Makalaakiyaa dheeraa maara giddiidhaan makalaakiyaa ta'uu barbaada. Lukkumee koy kan korokkoo qabu ani badaa ammallee guddanne iyyuu naan jedhaaru jedhu kee. Saaliyaa fuudhi musaabi. Jari keenya takka jedhaaran. Oo.